dubbisnaan dubbata seenaan sammuu qaba. Seenaan sammuu qaba waan darbe nama yaadachiisa. Karaa goonni irra adeeme namatti agarsiisa. Jabaa koo jabaa jabana durii abbaa walaloof yeedaloo goota gaafa jarri rasaasa nutti duulaa hiyyeessaaf sagalee taatu boroo urjii gaalessa har'a egaa seenaan waa'ee kee maal dubbatu Oba dukkana si'i gaafa jiru yaa'isa tokkicha tuuta dila nyaaru erga ati deemtee wantoonni baay'een ta'anillee garuu goota koo seenaan kee laphee dhalootaa keessatti akka siidaatti ol dhaabbatee jira. Hin dhageessuuf malee hin dubbattuuf malee silaa waan si gaafa silaa waan sitti ma'atoo hin jirtuuf malee otoo akka har'aa buru dafee dhufa otoo akka garaas goonni du'u nafa silaa namni gaariin umriin dheeratu namni seenaa beekus nama seenaan gatu si yaadanna nuti si yaadanna yoomuu gootummaan kee durii fakkeenya nuuf ta'e nuti dhaloonni har'aa karaa ati baafte irra imalaa jirra. Biyyeen kunis garaa jabaatte luyni meeqa otoo jiru jabaa kana maamnu jala nyaatte biyyeenis maal gooti silaa isa akka saree lusaa lufee deeme lubbuu nama gaarii lafarraa guurutuun nu marsee jira. Seenaa rirmi nyaatu otoo rirmi nyaatee seenaan kee kaleessa har'a nu hin dubbatu. Jabaa koo Oromootu namni tokko erga du'ee booda biyyoon isatti haa salphattu inni lafa dhugaa jira jedhu. Goota koo eessa jirta garuu? Eessa jirta? Sansakkaa gootummaa ibidda ramacii seenaa keen dhaadanna olluuf qabde faajjii har'allee jabaa koo seenaan si yaadata dhaloonni siidaa kee ijaaruuf kiixata. Biyyoon sitti haa salphattu goota koo gumaachi kee ga'ee leencaati seenaan gootaas boollaa oli galalli kee bilisummaa ta'a. Waayyoodha inni ayyaantummaani